Maal isaa? Oo deemaa baasa. Ha? Maal? Bilbila kee bilbila kee. Kattaa'e kattaa'e. Taa'e dura. Maal? Wayne wayne wayne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya har'aa waan addaa qabadhee isinii dhiyaadhee jira. Piraankii jechaadha. Muktaarin piraankii gochuu deema. Muktaar yeroo ammaa kana mana hin jiru. Sumayyaa fi Sa'iid illee nam tokko mana hin jiru. Ani kophaa kiyya jira. Kaameeraa duuba ta jirtu goddanyaa Sumayyaati. Geelee isiitti jala galti. Ol baatee akka tasaa naarraa waraabbi jedheeni haga gaaf gisee kaameeraa dhufadhuutti jechaadha. Isiituyyuu kaameeraa narraa marutti jira amma. Isaan mana hin jiranii namutu misaa nyaachuuf gadi ba'an jechaadha. Laaqana nyaachuuf fi Muktaarillee isaanii wajjin laaqanaaf bahee laaqana nuu bitee dhufu deema jecha. Isaan achuma nyaatanii inni laaqana nuu fidee anaa fi isaaf fidee dhufu deema. Saniifuu an hangasittuu kaameeraa dhoyfadheeti piraankii addaa piraankii ajaa'ibaa kana godhachaadha. Gadi baheeti ababaa bitee dhufee jira. Kunoo ababaa kana. Ababaa kana jilbeeffadheeti Muktaari akkana kennaa jechaadha. Maal ababaa kan narraan fudhatu moo na arrabsa moo ababaa akkamitti naa kennite naan jedha moo maal yaaddee beekti ababaa kana naa kennite maal akka inni naan jedhu mee walumaan agarraa anillee maal akka inni jedhu dafee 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 beekuu jarjareetti hin jira jechaadha haga waan inni naan jedhu waan hin beekinii fi walumaan agarraa amma ka'eeti kaameeraa dhoyfadhaa micattiin immoo tuuta kaameeraa duuba jirtu kaameeraa keessa seenuu hin barbaanne isiini sa'aatii inni amma yeroo dhufu alaa hulaa dhadhaa asirraa maskootirraan gadi laallachaadha maskootirraan hin mul'ata. Foddaa gubbaa yeroo gad laalle sa'aatiin ni dhufu. Alasiin foddaa gubbaan ofirraa gad eegaa kaameeraa dhoyfadhaa isiin immoo hin baati jechaadha. Kaameeraa keessa seenuu hin barbaanne isii qofatu akka piraankii ta'e beeka. Afaan illee sirriitti waan hin dhageenyeef aatiidha. Isa isii waliin arganii namni biraa nam tokkollee hin beeku. Maal akka Muktaar naan jedhu isin hunduu na hordofaa na waliin tura. Amma kaameeraa dhoyfadhaa. Ababaa kunillee dhoyfsa kaameeraa illee dhoysa jechaadha. Gisee inni dhufee gad taa'ee gad ba'ee booda ol deebi'ee akkas kennaaf jecha kaameeraa uffata hin jijjiiranne waan ta'eef hin beeku jecha akkuma inni na biraa ba'etti jira akkuma isaan hundi na biraa yaa'anitti jira uffata waan hin jijjiirratiniif hin beeku yoo akka amma jiru kana irraa jijjiire shakkuu fa'a danda'a biraankii takka irratti hojjedhee garuu hin beeku akka inni hin shakkineef akkuma dura inni na dhiisee ba'etti jira jechaadha uffata hin jijjiiradha amma kaameeraa dhufadha. Ayyee as kenna. ይታይብኝ ይሁን እንዴ? ሙክታር ወደዚህ አይታይም። ኧረ እስቲ እዩ እስቲ ካሜራው በደንብ ይታያል። አዎ ይታያል። ሲመጣ ይታያል። አዎ እሺ خلاص ይቀመጥ እሱ እስኪመጣ ድረስ በቃ ሄጃለሁ። ይሳካልሽ። ሄደሻል። አዎ እሺ በቃ خلاص ሙክታር dhufutti jira amma foddarraan galaalutti jira akkas dhufutti jira dhufee jira Muktaar hulaa dhadha'u jira hulaa irraa baneeti dhufa jarjaree jira fakkaataan beelee. Namni jiru kophaa kiyya jira. Beelofte? Maal beela'u mala goota maa akkana turta? Saayifaan tuquu tana kun nyaatu. Eessa deeman isaan? Dhufne? Hayya lafa. Dhiqatte? Nyaatu. Daafi gaa maal eegasi? Asimaa malee xiqqoo nyaadhu illee. Wallahi kalaas isin nyaatin hiriyaatti. Irra hin deebiin. Hayya. Mee maal fidan? Garuu. Nyaatu. Maal? Nyaatu. Nyaatu. Maal? Maal ta'a? Nyaadhu. Nyaatamu deebannaa dhiifamu jira. Maal? Nyaannu maal? Akkam. Beekne. Hin beelofne beelee illee waluma keessa. Beelee illee hin beelofne illee. Maal abbe? Maal? Asii jecha daddafee dhufee hin beelofne. Jaarsi waan alatti nyaattee dhuftee daftee dhufuu dhabdu kan si eegaa ture. Jettee dhufte turte. Amma nyaadhaa. Kalloo hin dura. Kana jechuun hin gahu. Bishaan dhugaa. Nyaadhu. Nyaatu. Nyaatu maali? Nyaannu maal kun naa dhiifamu deeban. Hai. Maal taate? Hin beekne? Jaalalaan na qabe na fakkaate. Itti maal dhugaa namtichi irraa si qabe noo? Rakkoo takka jira. Amma itti yaaddu. Si bira jiraanii itti maal? Na bira akka hin jirre beekta. Maaltu na bira jira si malee. Hin beekne na fakkaata an bara haajaa kan qabu kan sababa kan ta'e dhiisee. Itti mure. Inni Nama jaalalli irraa qabe akka isa jaaladhe itti mu. itti hime Wallaa. wallahi itti hime. Nama jaalatu tokko itti hima maali kan sodaatu? Wallaa. Wallahi sodaatu. Ayyoo. Itti hima. Itti himee dhufa. Koo nyaal nyaal. Itti himu. Maal taate? Taa'ii nyaal. Hai. Ayyee. Muktaar. Si jaaladha na futa. Wallahi jedhaa mina dhufu muunaan qabe. Waay maal qallada isa yaa aboo bitee sii qallada. Biraanki na godhaa jirtu. Mee wallahi. Ee qabu. Dhugaadha. Ee dhuguma kaa'e. Waay. Asii maal? Aywa. Dhugamaa jaalalli taqabbalte? Baay'ee das na jedhe. Maal? Bilbila kee bilbila kee. Kattaa'e kattaa'e. Taa'e dura. Maal? Wayne wayne. Prank! Prank! Oo deemaa laata. Biraanki akkanaatti yaa. Way way way. Achi bara. Muktaar? Kalaas kootu kaa maali piraanki na takkaan agarreetti. Eebbaa biraanki akkanaatti yaa. Haa gaafana kan taasisa. Maal kaameeraan Ati akkam waan akkana taphat. Taphaa bar kun. Duuba maal cabsi taphaa moo? Maal cabsi inni taayi taayi ka ayyee kalaas taayi. Taayi ka dhiifama dhiifama. Maaliif aartu duuba ta'e piraanki sirra godhe? Awwa biraanki waan akkanaatti jaalalaan taphatan. Duuba amma sila ililii tana piraanki biraa godhani maal godhaa cabsita? Waan akkanaa hin dhiisne. Wayi akkanatti xaaree birrii dhaqatti baasaa fidee akkana goota? Mana Amma argaa. na dhageeta. Viidiyoo kan gadi hin dhiiftu. Maaliif? Biraanki waan birootti nama irra dalagan malee kana nama irra dalagan. Maaliif sirra dalaga? Na dhageeta amma viidiyoo kana gadi hin dhiiftu viidiyoo gadi dhiiftu immoo dhugumaa wal kun. Akka? Ajaa waan akkanaa jirtu. Inumaa dhufteen. Edaatonni nyaata jidduu kanaa. Dura gammaddee dhugaa dhugaa gammaddee. Wallaahi. Awwa lilli caccabsee. Hayi maal taate baa amma sirraan galu isa? Wayi. Dhiifama ishee ganaa akkanaatti piraanki sirratti hin dalagu dhugaa sirratti hin dalagu kanaas. Amma mana balleessite abaaboo akkana cicirtee ka abaaboo akkana babbareedu taanaan sii bitee sii fide sii jedhee sii barka bite. Annan tokko biraanki irratti hin goone. Waa hundaafuu daawwattoota keenya piraankii keenya kanarraa kana fakkaata ture. Ani naan milkaa'ullee jedhellee sodaadhee ture. Naan milkaa'ee natti fakkaata kaa'ee. Muktaar garuu hin aaree olitti fiigee jedhee. Achitti gisee qabu gartee na dha'uu fa'aa deeme kaameeraa jala dhokatee na dha'uu deeme natti fakkaata akka ragaan namatti ragu hin jiraannetti. Akkasii. Narratti dalagatte har'a. Viidiyoon dalagaa dhawaa taateef aadii homaa rakkina hin qabu piraankii namni hunduu hin dalagaa gadhiifama isaa. Gadi dhiifama. Garuu dhiifama naa godhaan aarii ababaa caccabsee ilillii silaan cabsanii. Maa yoo keetillee. Si iyyuu akkana. Piraankii akka teessitti. Si cabsiisii qaba ilillii akkana bareettana fidanii namni. Si maraafuu kalaas. Si haa ta'u nyaata daawwan nyaatu iddoo kanaaf. Ayyee ani beelaa jira iyyuu laaqana nyaanne amma waa hundaafuu subscribe like share gochuun dagatinaa yoo isinitti tolee yoo isinitti hin tolin gaddeebisaa yoo isinitti tole ol gaddeebisaa. Anis gaaf tokko irraa annoo jira. Irraa Irraa dalagaa. maal dhugaa? Achiin booda immoo biraan keetti jennaan haala kan dhuguma see duraa dhuguma wal fuuna jedhee gammadeeyyu. Gammadee sayiditti wal deemaa jira. Seeti maaliif? Arra wal fuudhan akkamitti silaa arra wal fuudhan akkamitti arra wal fuudhan? Rakkoo tokko waan qabu mara tokko yaada. Maraafuu. Waa hundaafuu chawu isinitti hin dheeressinu dheeraa jira waan ta'eef.